Ibadallah, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa ulfaataa keessatti wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jinniis insiis hin uumnee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na gabbaraniif malee. Jinniis insiis hin uumne, hin agarsiisne, duniyaa kanarratti hin finne, illaa liya'buduun, naa gabbaraniif malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ji'naa lil'ibaada, ibaadaadhaaf dhufne. Een Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibaadaadhaaf nu argamsiise. Dirqama ibaadaa nurra jira. Hadafni duniyaa kanarra jirruuf ibaadaadha. Innamaa awjadana Allahu subhaanahu wa ta'ala linuwahhidahu, akka isa tokkichoomsinuuf. Kanaaf nu argamsiise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Afdalul ibaada, caalaan ibaadaadha ammoo ikhwatii, an tunqidha akhaaka min alghaflati wal kufri washirk. Een caalaan ibaadaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurra kaa'ee, caalaan ibaadaadha obboleessa kee ibaadaadhaaf uumame, akka inni ibaadaadhaaf uumame maal gochuudha? Akka inni ibaadaadhaaf uumame isa beeksisuudha. Shirkiidhaa fi kufrii adda baastee isaa himuu. Een ibaadaaf uumamne, ibaadaadhaaf akka uumamne hubachiisuun immoo afdalul ibaada akhii. Kanaaf falnaghtanim ayyaamana. Yaquulu al-ulamaa, ulamaan maal jedha? Al-ayyaamu thalaatha, guyyaan sadii jedha, guyyaan sadii jedha. Ams, kaleessa, yawm, arradha, ghad, bor. Ams kasabnaa fiihi wamadaa bimaa fiihi, kaleessa kassabanne, hojjanne, waan hojjanne fudhatee darbe. Alyawm na'mal fiihi, keessa hojjataa jirra, laa yaduumu cindana, nu bira hin turu. Ghad laa nadrii anil ghadi illa Allah subhaanahu wa ta'ala, bor immoo maal akka taanu Rabbiin malee subhaanahu wa ta'ala hin beeku jechuudha. Kanaaf a'niika akhii, sumaan baana, sumaan feedha, sumaan hin jechaa jira. Duniyaarra haala jirtuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka kee irratti nama kufrii irra jiru, shirkii irra jiru, bida'aa irra jiru, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harka kee irratti qajeelchu Rabbiin kadhadhu. Bimaa anna ajrahu عظيم عند الله، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، mindaa isaatu guddaadha akkuma rasuulli caalamaadhaa sallallahu alaihi wasallam jedhan: لأن يهدي الله بك رجلا واحد خير لك من حمر النعم، أي كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Rabbiin siin qajeelchuun, siin sababa godhee Rabbiin nama tokko qajeelchuutu caalaadha siif gaala diimaa sadaqatuurra, sana caalaadha jedhan rasuulli Rabbiidha sallallahu alaihi wasallam. Idan ihris, bololi, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka kee irratti nama jechuudha kaayyoodhaa fi hadafa inni dhufeef argameef wallaalee dhama'aa jiru akka Rabbiin sirratti qajeelchu, sirka irratti qajeelchu, harka kee irratti namtichaan sun qajeelu Rabbii kee kadhadhu. Dirqama kanallee bahuudhaaf tattaafadhu. Kun sagantaa yaadachiisii kan uummata magaalaa Gimbii. Magaalaa Gimbii keessatti dargaggoo da'awaadhaan qophaa'aa jiru kun hadafni isaa tokko, nama kufriidhaaf, shirkiidhaaf, ibaadaa hin taane dalagu gara waan uumameef, kaayyoo uumameef agarsiisuu irratti dhaabbatedha. Warra waan dhaga'etti fayyadamu hunda keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.